Tole nagaa fi araarri waaqayyoo dhimma keessanii baay'atu oleeyyan guutuu addunyaarra jirtanii bakka ayyaana dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos nagaadhaan fiigee mee kana sababeeffachuudhaan sagalee waaqayyoo har'a wajjin qabnuun isinii qooda. Wangeela Maatiyos boqonnaa 1:23 irraa akkas jedha. Inni kunoo durbi in ulfoofti ilma deessi maqaa isaas Amaanu'el jedhanii moggaasu. Amaanu'el jechuun waaqayyo nu wajjiniin jira jechuudha. Sagalee kana Isaayyaas raajicha boqonnaa 1:14 keessatti bara qofa nama waaqayyoo raajii Isaayyaas kan raajame asufee bara kakuu haaraa keessatti raawwate. Yesuus Kiristoos waggoota 2000 kanaan dura dhalatee namoota biyya lafaarra jiran hunduma isaanii kan dhukkubsatan, kan jaaman, kan okkolan namoota baay'ee fayyisaa ture. Har'a immoo Yesuus Kiristoos kan inni jiru mirga abbaasaa jira. Du'eera, du'aa ka'eera, gara mirga abbaasaatti ol ba'eera. Inni immoo deebi'ee dhufa. Kan nuti eeggannu dhalachuusaa kana nyaataaf dhugaatiin ayyaaneffachuu osoo hin taane dubbii sagalee waaqayyoo dhageenyee amantiif dhugaadhaan Kiristoosin eeggannee masiihicha Kiristoos isa deebi'ee dhufu sana isa ulfinaan deebi'ee dhufe sana eeggachuudha jechuudha. Kanaafiyyuu jabaadhaa waaqayyoo gooftaan Yesuus Kiristoos inni waaqayyoo inni dhufaa Yesuus karaadhaa Yesuus Kiristoos jireenya. Kanaafiyyuu nuti dhalachuu Yesuus Kiristoos isa kanaan dura darbeessan ayyaana kana nyaataaf dhugaatiin dabarsina osoo hin taane nuti Yesuus Kiristoos isa ulfinaan dhufuudhaaf jiru sana Yesuus Kiristoos isa ergamootaan dhufuudhaaf jiru sana isa lallabnaa isa eegganna waan ta'eef jabaadhaa wangeelli lallabamaa du'aa irratti isa jiru irratti wangeelli guutummaa waaqayyoo lallaba waan ta'eef jabaadhaa Yesuus Kiristoos gooftaadhaa Yesuus Kiristoos karaadhaa. Thank you.